Akkuma isiniin jedhe, haqa anii fi filoon nyaata qopheessina isiniin jedhe kaleessa galgala isinii fidee dhufeera jechuudha. Gaaffii keessan gimmaasha isaa asuma isinii deebisa yoo danda'ame. Innis nama akkamii filannu ree jettan namoonni baay'ee jechuudha. Nama akkanaa, nama akkasii filadha osoo isiniin jedhee, sinumaaf iyyuu deebii quubsaan ta'u. Maaliif? Uffata namni bitee namni bitadhu siin jedhamu, uffata ofii keetii bitatteetu sirraa bareeda yookiin sitti bareeda. Sumaaf iyyuu jechuudha. Kanaaf jireenyis akkasuma jechuudha. Namni jireenya sii filateeti itti gammadeeti madaaltee kan namni siin jedhurra, kan hollaan, kan firri siin jedhurra ofii keetii gaafa filatte bareeda jedhee yaada jechuudha. Sababiin isaa ofii keetii murteeffattee itti deemta waan ta'eef nama komattu waan kanaaf nama komattu jechuudha. Kanaaf jireenya keenyaaf nama akkamii filanna kan jedhuufi, mi'a ati biddeenuma akkamii nyaachuu barbaadda? Mi'a ati uffatuma akkamii uffachuu barbaadda? Ati jireenya akkamii jiraachuu barbaadda? Edda jireenya nama akkamii filadhatte, kun gaaffii sitti ta'a? Namni ati filattee boru jireenya kee, jireenya kootiin ta'a, boru mana kootiin ta'a, boru deemsa kootiin ta'a kan jettu sumaafan dhiisame. Ana gaaffii kana isiniif hin deebisu. Maaliif beektu? Hin ulfaata waan ta'eef jechuudha. Mucaa xiqqashoo miti isinii, nama of danda'ee hojiidha biyyaa baheedha waan ta'eef isiniin immoo akkas ta'a, akkana ta'a yoo isiniin jenneyyuu nun amantan, hin fudhatanis. Sin keemistirii bartan waan ta'eef jechuudha. Amala keemistirii qabdu ofirraa. Waa yaaluu barbaadu, yaaltanii gowwaan ofirraa gamni namarraa jedhamu sana bartan jechuudha. Sababni isaa kan gowwaa fudhatama qabadhee yaada. Maaliif beektu? Kan gowwaa sirriidha. Dhibbaa dhibban kan gowwaa sana nan deeggara jechuudha. Isa gowwaa ofirraa barata, gamni namarraa barataa kan jedhu sana ani gowwaa nan deeggara. Iddoo kanatti waan adda ta'e wayii, waan mi'aa qabu wayii tas keessa jecha kana keessa jechuudha. Isa sii keessatti gowwaa deeggareef maaliif sitti fakkaate? Dhugaa qaba gowwaan sun jechuudha. Gaafa itti mani hin galuuf, gaafa ilaalu hin arguuf, gaafa gorsani hin galuuf. Kanaaf maal gochuu qabaa? Amalli keemistirii kan baratterraa kan yaalte bira geessitu milkaa'ina qaba waan ta'eef gowwaan akkasana jedhee yaada. Anis isa keessatti of nan laala, anis isa keessa tokkodha jechuudha. Isa gowwaadha sana keessa jechuudha. Maaliif? Gaafa namni natti himu baay'ee naaf hin galu jechuudha. Gaafa miidiyaa garaa garaa irraa barumsa garaa garaa hordofuu baay'ee isaa naan galu. Baay'ee isaa kan yoo dhageeffadhe, yoo hojiitti hiikee qabatamaadhaan sirriidha dheetoo hamana malee, gaafa jedhamu, gaafa gorsamu baay'ee isaa wanni hin jedhu jechuudha. Naaf hin galu jechuudha. Kanaaf annan yaada jechuudha. Ina warri gowwaa sun ana kanallee walitti dhufeenya qabu jedha. Kanaaf gowwaa nan deeggara siin jedha. Maal jechuu barbaadanii? Yaalan ilaala jedha. Waan sana yaaluu barbaada waan ta'eef yaalee bira ga'ee kun sirriidha jechuudha. Warra baratanirraa, warra dhaga'anii, warra arganirraa warra yaalan sana wayya jechuudha. Kanaaf gaafa yaaltanii miidhaa namni biraa miidhame, caba namni biraa cabe, miimmaan namni biraa boo'e, gadda namni biraa hirmaate hirmaattan sinii jala jechuudha. Kanaaf har'a yoon akkas jedhe isinii galuu dhiisuu danda'a. Kanaaf jireenya keenya nama akkamii filannaree wal jettanii, yaalaa isiniin jedhan. Yaala, yaali bayeessa. Qooda namni biraa boo'e sana, qooda namni biraa gadde sana yoo gadditani akkasitti isinii gala. Kanaaf yaala, yoo yaaltan malee filannicha addaan baafattan. Innaa gaafa hin godhinaa isiniin jedhan hin goonaa, gaafa hin kenninaa isiniin jedhan hin kenninaa, gaafa waan tokko sirrii miti jedhan lakki sirriidha warri jettani yaala. Yaali bayeessa, yaalaati irraa baradhaa isiniin jedhama. Maal isiniin jechuu dandeenya ree? Innaa biddeen nama quubsu heeda irratti beekuu. Beekaa moo beektuu jedha Oromoon. Na atumtu tuttuqiitii yaaliitii qammasiitii adda baafadhu malee, barumsa tiyoorii ati barattu yoo hojiitti ni qabne, yoo qabatamaadhaan ofii keetii bira hin geenye, waan tokko illee siin godhu jechuudha. Kanaaf gaafa yaalicha yaaltanii xiqqoo xiqqoo ishee godhaatii yaala. Wanni ittiin uu jettanii mataan ittiin dhiqina gaafa keessaa baatan nama dhiba. Mataa itti lixuuf miilaan deemuu rakkisaadha waan ta'eef, suuta suutadhaan itti lixaatii mokkoraa siin jedha. Wanti hundumtuu yaalii irraa milkaa'inni kan argamu. Namni yoo kan namni dhibame yoo yaalame, yoo doktorii ilaalee, yoo qoricha jedhame sanatti kennanii ilaalame, yaalamee fayyuu danda'a. Kanaaf isin jireenya keessan keessatti ebelu filadhaa, nama akkasii filadhaa, nama akkasii filadhaa kan isin jennu muraasa ta'uu danda'a jechuudha. Yookiin nama amantaa qabu filadhu isin jechuu danda'u hiriyoonni kee, yookiin nama qabeenya qabu filadhu isin jechuu danda'u hiriyoonni kee, yookiin nama bakka beekamaa, nama waan baay'ee isin jechuu, yookiin bakka waan baay'ee isin jechuu danda'u. Inni kun tasumallee sirrii dhadhee hin amanu jechuudha. Filannoo nama sirrii dhadhee hin amanu. Nama kan maal ta'ee ofii keetii yaaltee, amma isheen kun namee jedhamti jedhe haddaa na amma inni kun kan kooti jechuu gaafa dandeessutti yaali. Yaalis, amma inni kun kan kooti, amma inni kun gaa'ela kooti, amma inni kun jireenya kooti, amma inni kun egeree kooti, amma inni kun haadha koof abbaa koorraa bahee ishee faana na jiraadha, ishee isa faana na jiraadha jettee murteeffachuu dandeessu yaalaas ni jedhan. Yaalaati gaafa sana isheen kun kan kooti, innis immoo isheenis immoo inni kun kan kooti, innis immoo isheen kun kan kooti jechuu danda'a jechuudha. Har'a warra miidiyaa garaa garaa irraa dhimma akkasii barannu nu galuu dhiisuu danda'a. Gaafa haati bochuu, gaafa inni boo'u, jireenya keessatti mudannoo baay'ee jira jechuudha. Gaafa kana tiyooriidhaan waan dhageenyuuf nuuf galuu dhiisuu danda'a jechuudha. Gaafa gaditti buunee qaqqabannee ilaalle garuu nu galuu danda'a. Madaa namni sun madaa akkamitti akka madaa irraa barachuu dandeessu, caba namni sun caba akkamitti caba irraa barachuu dandeessu, waan baay'ee ulaagaa namni sun keessa darbee dhufee miidiyaatti isinitti hime argachuu dandeessu jechuudha. Kana dura immoo lakki baranii, lakki bee, otoon caba kanas hin cabin, otoon imimmaan kanas hin boo'in, otoo ulaagaa namni biraa keessa darbe keessa hin darbini, karaa nagaa jiraachuu barbaada. Otoo mataa koo hin banin, otoo sammuu koo hin dhukkubsin jiraachuu barbaada. Itti fuftee waan namni si jedhu dhageessee, waan maatiin keessan jedhan dhageessee, waan aadaan jedhu, waan amantiin jedhu dhageessee milkaa'uu dandeessa jechuudha. Kanaaf qabsoota koo, akkuma isinii jedhu nyaata addaan qopheessuudhaaf jenna. Ishii kanaaf jira. እንትን اليوم سوي እንጀራ صح؟ ها؟ እንጀራ። شنو؟ እንጀራ ኢትዮጵያ هناك عجين. ايه. يلا. عجين. راشد، akkas fakkaata mallattoon gaaffii jedha barreeffama. Na kana injeeraa tolchufanii waxii waxufanii na viidiyoo isaa dhumaa yeroo nyaannu, yeroo qopheessine, yeroo adii firoo nyaachutti eegala isinitti agarsiifne jechuudha. Akkasidha. እኛ ዛሬ የምንሰራው ምግብ ይሄ ነው የሚመስለው። Okay? Shunkurtiin bilchaate jechuudha. Immoo kan baasinaa bilchaateera. Anatu bilcheessaa jira waan ta'eef, amma inni bilchaate, hanga inni bilchaate argaa jira. እንጀራ በዚህ ነው የሚጋገረው። ኮልፋ እንዴት ነው እንጀራ? Yoo ta'us baate akkana siin godhama. እንደዚህም ይሆናል። Hi guys፣ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ዛሬማ እንጀራ መጋገር ፈልጌ ነበረ። Haadha akkamitti akka biddeen tolchu isinitti agarsiisa jechuudha. Akkamitti akka biddeen tolchu isinitti agarsiisa jechuudha. Yoo biyya alamaa jirta. እዚህ መጠበሻ ማለት ነው። መጠበሻ በመጠበሻ አይ ዮክ አያስፈልግም። ያው እንጀራችንን በዚህ በኩል ሰርተናል ሰርተናል። Kinoo tolchee waxeera isiniin jedha qashtoota koo, ይሄ ነው የሚመስለው። خدامة ما في مالو شغل، يعني مالو شغل، عرفتوا؟ هذا floor ready.